Himu si malee. Okay, maal jette Simee? Nashiidaa eenyu jechuu irraa beektamme yookaan kan isiniiraaf. Nashiidaa, ani nashiidaa tana hedduun beeku. Ayyaadha. Ayyee, erga nashiidaan beekne quraana nu qaraas. Abshir, ni qaraan ayyee. Ati naaf. Walaloota akkaan si jaame. Walaloo? Haya. Itti fufa. Namsi. Ayyee, qophaa'aatti jechuudhaaf. Nam tokko kan waraabbannee gamarmaan isin wajjisna. Warri Hin waraabbanne jechuun immoo waraabaa jechuudha waan ta'eef ittuma cal jedhaa. Okay. Hayyee. Okay. Sagaleen dhagahamaan jiru jaanii. Okay. Ammaan tanoo. Laa, inni dhaga'ama ustaaza asitti laa. Aduma jedhan isaanis. Sagaleen jiraame tokko tokko naa barreessaa. Okay. Sirriitti isin dhagahamaa jiraame? Okay. Baay'ee galatoomaadha. Walaloodhaan haadha mana keetii faarsuun uummata kan qabu. Yaani akka fakkeenya isiniif ta'uuf jeeti. Qo'ee namni 2000 seenu. Hayir inshaallah ana bira akkuma sana saaba jira. Ati biraa nama meeqa jira? 2000 jira. Na biraa 1000 jira. Na biraa 2000 seenu. Obboleeyyan, tap tapis godhaadha. Tap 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 godhaa inshaallah. Copy linkii illee godhaadha. Warningii qabna. Inshaallah sagantaa keenya itti fuftii tap tap godhaa, copy linkii hin dagatinaadha. Hin jedhinaa dhiisaadha. Okay. Mee namni walaloo tana hin je'inii dhiisinaan jiru mee lama lama barreessaa, warri hin je'in jiru, warri hin je'in jiru takka takka barreessaa. Laa, filannoo keessa galuun qabu bara siif anaaf numa jalqabuma irratti mee anaaf hidhamoo isaaniifidha. Okay. Lama lama barreessaa jiranii, hin je'in jechaa jiranii. Wallaa tokko tokko barreessaa jiran asiin kennu barreessaa. Okay. Okay, ittiin fufaa. Hayir inshaallah. Yaa subhaanallah. Ati naaf lubbuudhaa, siif aannan siin je'een maqaa si moggaasaa. Dhandhama jaalalaa siitun na obaasaa. Aannan dhama qaba lakki siin madaalu, naaf maqaan kee adda isa aannan caalu. Utubduu onnee koo kan dhugaa jaalalaa. Nadhii siin jedhuure damma isa walalaa. Ittiin si waamuufan maqaa addaa dhabaa. Dammi sin madaalu lakkii gagaa qaba. Of biraa si dhabee tasa arguu hin fadhu. Warqeedhaa fi meetii albuuda siin jedhu. Ka'een waan siin jedheen isaan si waammadhaa. Ba'aa jaalala kee ofirraa obbaafadhaa. Onnee koorraa fuudhee ittiin si waameera. Lubbuu koo siin jedhee si moggaafadheera. Jaalala isa dhugaa sirrattan hubadhee siituu anaaf dawaadha. Baasee yoon dubbadhee siituu raabsaa kootii isa hidda dhiigaa. Yoon sirraa fagaadhe qalbiituun na fiigaa. Sumaadha kennaan koo inni gaafa dhabaa fayyaa koos kan keetii cabni kees naaf cabaa takkallee jireenya anaaf si dhabuudha. Narraa hin fagaatin ati naaf lubbuudha jettii walalooni. Akkasii haadha mana fi faarsuun uumaan qabu. Ayi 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 carraa keessatti namuu baay'ee baay'ee kutee qaama baaragee namoota. Habibi, shukran ishii galatooma. Akkasii waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Irra deebii. Isin dabartee jirti. Laa laa. Kadir laman deebu. Akkana jette Harargeen beeyte. Kadir laman deebuu jedhan beeyte. Kee nashiidaa.